Hi guys, hashama akka fuula keenya jirtu nagaa keessanii fayyaa bakka jirtan nagaan keenya kan jaalala kam jecha dhaqqabsiin jecha arraan tana viidiyoo biraatti walitti deebinee jira. So prank takka walitti dhufee jira. Prank keenya, prankiin kee maal jechuun ooltanii, prankiin kuni prankii na jira miti, funny dha, bakka waan nama kofalchiisaati. So obsee har'a waan takkaan jechuun deema. Ni aarti moo kofaltee hoosti moo ni jira miti, maal ilaalla. So maali, ankaleessa akkana bakka aruusaa takkaan olee namni achitti na harkanii waa hedduu na gaafatee jiranii namni hin jaanii. San booda ammoo obseen daallee hin qabdu, maal maal naan jaanii turanii, maal daallee hin qabdu sa namni hundi akkana siin ja'a maal hin jaanii, obseen ni aartii moo ni kofalti moo maal akka isin jettu hojii ilaalla. Aga dhumaatti hordofaan isin ja'a, na wajjin tura. Amma isheen alaabaa dalaguu jirti, bakka amma ganama amma hirribaa kaanee hin turre. Ala kana faxaraa fi waa meeqa lafa xaraguu, mana keessa xaragachuu, maal rabshaarra jirti isinii galte. So saniifuu wajjin turaadha. Waan hunda qopheeffadhee hin taa'ee ishee eega. San booda aga dhumaa daawwadhaa, ittiin bohaaran isin jaa turree jirra. Shaafaa itti jaa. Jalaan seenee akkuma gartan kana amma kaameraa tolfadhee jira. Deemeetiin gattaa ni dhufti. So daawwanni jaansan dhugumaa wayin takkaa ishee argee harummaan si ilaalee minaa min jaanii, na wajjin turaadha. Shaayii manaa fiddee gabbaate ol deebitii, na wajjin tura, na hordofaa. Obsee. Da? Hin obbaasne? Maaliif hin dhufne? Duuba fidi gaafa fiddu kottu. Dargaggeessi harka qullaadha. Na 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 na. Bishaan dhuguusaa? Maal kitaa? Lakkasin ta'a. Asirratti argee. Egaa. Ana wayin takkaa si ilaalee haraan tana si ilaalee misirru mattu kaleessa waan. Egaa sinuma. Maal laalle daboo? Kaleessa ganda kana ganda aruusaa kana isheen deemu warte namoonni hedduun na dubbisanii. Ganda aruusa samee footoon agarsiisi kaa hedduu kaastemi. Akkanaa miti, ilaal, warra kana hojii osoo deemu jiru ijoolleen. Iyya mucattii sana akka hin beekayyuu. Kaleessa. An namni hedduun an walaa dhugaa itti fagaanne miti, an takkaallee si ilaalle itti dhuguu baan namni. Akkami jedhu? Waan naan jettu ni beekta ijoolleen. Obseensa ni bareeddii manaa dhugaadha, garuu daallee hin qabdu naan jedha. An ammoo warra tanaan siraa dhugaa dhugumatti irraa siraa taati maal dhugaanu. Awwalaa duraan hedduu qabdaan seemi, namni gisee nama keessa darbee nama hedduu arge ammoo waan biraa nama mul'ata. Maal jechuu akkas jechuun dammoo? Maal jechuudha? Yaa kan godhin dha. Maal jechuudha natti himi, maal jechuu akkas jechuun? Hai, ati duraan dabbaa hin qabdu jettee natti dubbattee hin beekta? Ani hin beeku garuu gisee kalee akkas naan jedhan, namaan naa hime, akkas jechuun ni jira, namaan naa hime. Mee namni ofii hin qabdi ka akkas hin jette suni. Gara galee ilaale garuu irratti. Ati maanti si ilaalchise dura alatti gabbaatee nama biraa Gara ilaaltee gara jettee keessi ilaalle bara natti himanii miti, osoo maasuu jiru ijoollee gaanii beekame nama si beeku fa'aa keessa jira. Namni kun gisee nama hedduu keessa Nyaata iyyuu nama hedduu ka beekutti as keessa jira. Kanaafuu jira footoo irratti Saniifuu? garuu hin jiraa miti. Waa'ee dabbaa kiyya eenyu wajjin haasoftu? Qaraati maalti si haasofsiisu waan akkasii? Awwaan dabbaan haasofne, dabbaan qabshaanii miti, awwaa'ee daalleetiin haasee. Daallee sanii sitti himu jira. Hin qabduu jaa, mee ol keen ilaala. Dhuguma sitti mee ol keen ilaala obsi. Maal jechu dura hin qabaaf na jaalattee miti? Takkaa ilaalee hin beeku. Salaaf na An jaalatte. takkaa ilaalee hin beeku an. Maanti si ilaalchise har'are? Kan hin beeku akkas naan jennaan, namni wayii tummaaree daallee qabdi, tummaaree qabdi, tummaaree qabdi, ijoolleen dhaabbattee jira. Oo, warra hojiin olii gad deemte, olii gad deemtetti oduu gad oofteeti ka ammaan ta kanarratti afaan bantu. Wayyaa. Nadisi kan Amma si lolin kaa. Eegame si finima. Mee ol kee mee ol kee Hin ilaali. ka'u, hin ka'u. Ol kee haa Hin ilaala. ka'u. Bakka dhugumaan. Ati durumaanuu maal naan jechaa turte? Duraan maal naan jette? Qalinni kan kee bakka agii ati jirtu kun naaf bareedaadha, naaf natti tola. Ana galumaan fedha, agas caala akka itti furdattu hin fedhu, agas caala akkan akka akkas narraa qallattus hin fedhu jettee kan dubbachaa turte si homaa miti? Garuu ammoo duuba. Furdina fedhaa hin beektame akka inni torbaan takka keessatti furdachuu danda'u. Furdina siin hin jenne Innaa. Duuba mee ol kee ilaallaa walumaan ilaallaa mee keessa. Maal jechuu hin laalin hagum jirtu achi narraa laala bu'aa. Nan dubbata inni. Hin beektu si dadhabee jira wallaahi. Hookkaa si deemtaa miti? Deemi kan. Jara laalaa turte bira deemi. Maa kana wal taamoo kaanee. Haa maal kee mee ol qabi qabdi akka irraa ilaalu. Dhuguma rabbi ishee ittiin ilaalu ol qabi. Wallaahi billahi stupid kan kee kana leessi dhageette wallaahi naaf si wal lola sitti himuu jiraan. Nagaan wal fedhaan sitti hime an dubbii hin barbaadu. An bar waan akkasii aarsuun na dhibe. Yoo qabaannes niin baasaan jettu maaliif? Maaf siin jedhe dura maal naan jette ati dura maal naan jette yoo akkana argitu kan maal naan jette. Allati yaa akkasitti sirraa bareeddu bakka ganaan agas caala akkatti fudhattuuf akkas bakka naaf ammaan tasheeppi bareedaa qabdi naan jettaan turre. Karaa kana yoo anini akkasillee ta'ee karaa kanaatiin na gaafata tiyya jima seenuu qabna jimatti akkas jennee akkas ta'uu qabna jettee natti himtaa moo akkas taateeti dubbattate? Amma maal qos nama nama tokko bira hin jiru naaf si hojjettee haasuu jiru maa gaddallante qoy waan na karaa gaddallanta. A'aa bitaree akkatti na gaafachuu jirtutu akkasiniti bita. Akki sila nam gaafatanii tiyya jima seenuu qabna. Atis akka isheetti bareeda baastu anis akka xiqqoo tokko maali xuncha baas. An akkas hin jedhee jira waan hagam osoo argu kana malaalee gaddiif akkas ta'e hin jedhee jira ani. An kana maal laallee bara immoo an waan Kana maalaaltee kaasite afaan banuu jirtu gad dhuftee taate. Hayi wanni cabsin kaa. Dhageessifee namaa hin haalin hodhuu waan dagan haalin. Aa fedhan qalbii akkana. Sittiin himee miti. Himee jira sittiin himee jira ibsa. Sittiin himee jira wal dubbannee adda hiikannee jira beekta dubbitan. Gartee adda dubbannee akkana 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 waliin jira. Innaa duuba arri maaltu gaffifta? Maalirraa kaatee yaaddu? Maa aarta duuba. Aruusa kaleetu wanni ati adda kan kee deemte fedha waan akkana laalutti. Haala kee kophaan deemnee bakka sadee dhaqee gosa waliin deemee dhaqee. Guyyaa. Akka isaatiin deemee dhaqee bakka sanii beektaa akka isaan malee itti yaadeen dhayini. Aya sheeppi kiyya malee hoo. Ani immoo waan kiyyaa amma diree si kana irraa deemee eegas booda kottu mee kottu wanni qofa waraabna na kottu kottu waan waraabinaan jee. Awwaan shuutii xiqqisha waan akka muuviitiin see gisee tokko. Wanni aruusaa ijoolleen si beektu hojjechaa keessa jira. Ibsu nagaa fayyaa. Obseen irraan jiran obseen irraan kan hin jirtu dhufnee namni hin Oo jiru. naati nagattee deemtuuf iyyuu. San booda garee geessif nama. San booda bakka osmoo keenyaadha Ibsa. kiyyaadha. Ibsa agaan qabu kun maal ta'e? Kun maali? Muka. Bareeda. Bareeda garuu banaallee ni baasa. Fuuldurallee baasuu yaadde geesse. Hin baasu wallahi na Kiyya nama uttanya Fedhu kaan. wagaalee har'aasa. Aa innaa duba ka isa daallee qabaatteef kaanillee daallee baasuu qaba. Mee laali kiyya siin ta'u kun. Wallahi na arsitaatiin kun dhugaa rabbi. Innaa duba waatummaan laala akkas qallinni kan kun siminti quxiree. Naan jechaa baatee amma dammoo akkas naan jetta akka maalirraa kaatee garuu akkas naan jetta. Maalirraa kaatee akkas naan jechuu dandeessa. Ati koo maal irra teesse? Yookaan achi deemsee irra ta'e hawaasa ta'e kootu. A'aa bareecha keessa si ilaalatiin haasa'uu fedhaan. Natti himi akkamiin akkas jechuu dandeessa? Ati miskiina wallahi miskiin miskiin miskiina wallahi. Ati kee miskiina wallahi. Ani gaa Ati kee miskiina wallahi obsee. nisa miskiini. Wallahi ana mata keetii gaarii maal agartee. Mee waan ajaa'ibaa sitti himu. Adaalli ni qabdaa ati bareedduu ati qashtiidhaa garuu an prank si godhan jira. Ay obsee. Kana godhe. Tole. An akkas jedhee viidiyoo tana yoo dhugumaan gadhiisutu taate ati namaaf wallahi. Waan itti dubbachuu turte. Silaa waan dabbaa kanarraa waan baay'ee asitti obseen mee olkii amma agarsiise. Maal si garsiisa? Daallee kan ta'e Yoo gadhiiste yoo gadhiiste sun hin ilaallani. Tokko olkii kaatee. Maal? Prankii jechuun bara waan taphaati tapha jirraa miti maal ta'e. Qalbii koo. Akkas jedhee moo akkas si garsiisaa takka ka Ni godhes. mul'atu caqas ni mul'ata yaada tokko ni mul'atu. Ni harkan isaan waan harkuu danda'anii miti kottu. Kottu please bye. Choo choo jii. Kokka. Laati ishee hin beektu. Wanti hin qabatu. Waan namni prank irratti nan godhellee hin beektu. Isheen hin qabdu bara. Waan inni qabachiisaa. No, ati kanaan duratti shapeiin kee bareeda jira, akkas jirta, bareedu jirta kanaan jettu. Kottu yoo kottu sana. Arra maalirraa kaateeti waan shapeii kee irraa sa'u eegaltate. Akkam jettan jee? Akkam jettan jee? Ati maalirraa kaatee ta'ee gaabboo Akkam na jettan dhiisi jee? kan Akkam jettan xiyyaatu jee? akka hin jiru. Maalirraa kaatee ati waan akkas irraa sa'u dandeetti bara kana aarsisan. Qo'ame. Waan irraa ta'e sitti himama. Kitaabaan fidee dhufa. Kitaabaan as fidee irraa sitti hima. Wanni irraa kayaase maal beektaa? Amma fakkeenyaaf mustaan xiqqaan keessatti mustaan nama xiqqaa kana miti. As keessa gisee ilaalle qabu fuula kan sirriitti mul'atu. Ammoo gisee gabbaanii nama hedduu harkan dabban hedduu ni mul'atu. Deemaa taate waan akkana kana dhisitti himee jira. Haa, abata. Amma prank ta'u sanatti hin garuu na dhis bakka nan dallansiise. Gaafis ijaati qalli jira. Dhageessitti namni akka keetti qashtii hin jiru. Namni akka keetti qabu hin jiru. Akkas naan jettaa beekaa haay. Dhalli tee geessu jirtu dhageessi. Siif ka. Anaaf anaaf saniifu anama isin jaallattoota dhaggeeffattoota keenya prankii gabaabaa tokko godhee waan asirraa badee fi waan turee fi beekaa prank kan obsee godhee akka itti waartaa akka itti bashannanaa abdiin qaba like subscribe godhuu dagatinaa isin jaa. Maal jettan? Subscribe godha, like garuu hin godhinaa. Sagaleen hin dhagamtu maal taasisan? Subscribe naaf. Sukkaara hedduu qaba. Subscribe naaf godha. Waan biraa. Follow naa godha. Like naa godha. Nagaa fayyaa jira qabudha. Hin jedhu. Ah, shayita kan soba, shayita kan soba. Ah, hin fedhu narraa deemte. Ah, nagaa fayyaa jinga. Hi guys, akkam jirtan? Prankiin har'aa kun hin taane, akka inni yaadetti hin taane, garuu xiqqishuu takka. Hawaan lolte kan sifar. Sirraaf sirraaf jette. Anaatu hin qabne ana moo ana kan jettu seena kan godhatan seenani. Akkam isaan irraa gara baratteessa. Abbi waan lolte seena kan qalalli godhan seena yeroo. Haa, no, wanni an qalalli godheef hin beekta. Ati yeroo hedduu akki ati itti jirtu naafi bareedaa jirta. Kanaaf bakka hangas caal dabalachuullee xiqqeessullee akkati wanni godhu hin fedhu naan jette hayi. Amma garuu Harka fuula nagaa jennaan ija bishaanii boodaa osoo hin taane. Haa jedheen gaa. Kana dhukkubsite dhugaa. Harka fuula gatafi. Hi guys, akkam jirtan? Nagaa jirtani? Fayyo maami? Babaaruufa fayyoo? Har'aa kun akkuma agartanii bannee jira. Jechuun viidiyoo waraabulaa irraa waan qabnu si amma nyaata nyaannee kaanee breakfast jechuudha. Amma abbaasnaan kaa kun ogaa shani prank jedhee waan akkana kana dalagu. Kun prank hin jedhamu. Garuu bakka like godhaaf. Aga viidiyoo biraatti walitti deebisu nagaan nu tura isin jenna isin jaalladha isin kabajna.